Ashamaa, akkam ooltan? Nagaa keessanii? Fayyaadhaa jirtan? Nagaa jireenya maal fakkaata? Share share godhe. Har'aan kan qabannee dhiyaannee jirra. Akkas hin jenna. Kaayyoo dhugaaf jettee seentee mana hidhaa, murtii haqaa dhabdee sirra ga'uus miidhaa. Waa'ee Caalaa Bultumee irratti dheeressaan dubbachuu barbaanna har'a. Akkasii sanii jechuudha. Namni hin dogongorre hin jiru, inni dogongora namni beeke. Akkasii sanii jechuudha dubbadhaa. Share share godhi garuu. Harkaan kennuuf duutee mana hidhaa keessatti kanatti mirga kee diina kee duratti. Irratti illee qaamni kee mana hidhaa tokko. Akkana jedhi laa leenca. Leenca jechuun Caalaa Bultumeeti. Qabaadhu sanyii Taaddee Birruuti. Eessumattu sanyii Taaddee Birreeti jechuudha. Warroonni Facebook irratti as baatanii akka feetan isa gootan jechuudha. Homaa irraan balleessitan, homaa irraan balleessitan badiin qabuun. Namni dogongore tokkollee, namni jechuun ima dogongora jechuudha. Yeroo mootummaan hin dogongora yeroo ammaa kanatti. Gobba qabaadhu laal. Gubba qabaadhu. Eessa ture leenca? Leenca barcaaraa Bultume. Yeroo ammaa kana ruuza isaa namatti itti gammanna malee itti hin gaddinu nula. Abbaan fedhe waan fedhe haa roorrisu malee laa. Caalaa Bultume jechuun goota ammallee taanaan dhageeffadhu. Sanyii Taaddee Birruu jechuun ilma Shawaa tokkocha isa. Taaddee Birruu isa gatee bira deeme. Ajjeesanii. As bahi amma laal dubbadhu laal jechuudha. Warri yoo duraa irra weerarse as baheetiin suuraa isaa akka waan inni miskiina isaa gadii ta'etti inni irratti baasanii ittiin irratti dubbattaniif takka hin jiru jechuudha. Yeroo san Facebook irra maxxansitan suuraa isaa akka feetan gootanii. Warroonni yeroo san arrabsitan sun ammas bahe asitti. Gara kuteessa koo goota maqaatu hima. Situ abbaa Eega. Caalaa Bultumee goota goota kennaa homaa irraan balleessitan. Namni hin dogongorre hin jiru jenne bira dabarre laasan. Mootummaan hin dogongoraa. Gaafanne hojii isaa godhe goota. Gubbaan isaa kilaashii. Kilaashii hidhannoo rasaasa. Caalaa Bultumee goota jechuudha akkasitaniiti quba qabadha. Amman warroonni aruuza isaa irratti waan argitan olii gad ooftanii jechuudha, mucayyoo biratti kadhattuu fakkeessitanii karaa dhaabbattanii jetta. Gaachanaa loli sirraa deema. Caalaa Bultumee. Isaa wareegamu jechuun namni 10 yoo isaa wareegame inni tokkochi yoo jiraate gaariidha beek. Baduuf jirta warri isaa tuttuutan jechuudha, baduuf jirtan. Goota laali, goota umaa doornaafin ufitti amanee ala bahee ofirraa taa'e laa. Akka kenne yoo du'e roobisi diinasa. Goota yoomiyyuu caalaa Bultumee homaa godhuu hin dandeettan jechuudha. Warroonni Facebook irratti as baataniitiin waan argitan ooftan jechuudha. Quba qabaadha. Laman jettuu diinee kayigaa. Goota kenna. Hassan. As baya wajjin arrabsa isinillee warroonni isaa arrabsuu batan arrabsa malee sadii isaatti matti isan dandeettan danduu arrabsuu hin dandeettan laa. Hin wareegamnaaf bira jiran jechuun ilmaan Oromoo caalaa jechuun baadiyyaa keessa badeetiin yeroo inni akkasitti biyyoota meeqa keessa taa'eetiin akkasitti waraana WBO keessa wajjin jiraatu. Yeroo ammaa kanatti dogongoraan waan hin taane irra kaanii nama ajjeesu jettan Caalaa Bultumee. Caalaa Bultumee. Okay. Caalaa Bultumee. Yoo wareegame sanyii gootaa biyya abbaasaaf jedheeti malee Oromiyaa gocha baay'ee. Hiriironni yommuu keenyu hidhu jabeessi maala garaa sin dadhabsiisa. Yoo wareegame sanyii gootaa biyya abbaasaaf jedheeti malee Oromiyaa gocha baay'ee. Hiriironni yommuu keenyu hidhu jabeessi maala garaa sin dadhabsiisa. Gamtaan tokko taate, jennaan taate, gamtaan tokko taate, jennaan taate, gamtaan tokko taate. Oromiyaa eeggatee eeggannaa kan lubbuu. Galaana waa saba bichuu seete. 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 Safuu qabna nu ammallee laa nuti Oromoo. Caalaa Bultumee. Diin isa jibbitanallee ma jibbitu. Caalaa Bultumeen jibbinu yoomillee.